Manchester United injifatee deeggaraan kilabichaa Frank Dabbasaa isaa sirreeffataa laata. Premier Leaguein England torbee 26ffaan har'a halkan taphoota 4 keessummeessa. Taphoota kanneen keessaa beellamni West Ham United fi Manchester United halkan sa'aatii 5:15tti qaban iccitii kubbaa miilaa keessatti roga maraan xiyyeeffannoo argatan tilmaamameera. Manchester United umurii leenjisummaa Michael Carrick kilabicha waliin dabarsaa jiruun taphoota baay'ee murteessoo injifachuun yoom as geenye salphaatti waan jechaa jiru fakkaata. Manchester bakka bara dhufu hirmaannaa Champions League Awurooppaaf isa affeerutti argamuun har'a falmachuun irraa eegama. Gama biroon ammoo miira amma keessa jiruun injifannoo isaa torbee 5ffaa Carrick waliin itti fufsiisuuf onnee ganama kilabichaa deebisuun dirree kubbaa miilaa irraa foolachuun dirqama deeggartoonni Manchester irraa eegan keessaa isa ijoodha. Morkataan isaa West Ham United ammoo zoonii balawaa liigichaa keessaa bahuuf taphicha akka ijibbaata kubbaa miilaattis ilaala. Amma West Ham United karaa galaa abbaatu of qalaatii waan amanu fakkaata. Dirree isaa irratti kilaba Manchester keessummeessas jechuudha. West Ham taphoota as dhiyoo 3 dirree isaa irratti Manchester waliin morkate hunda injifachuun har'a halkanis seenaa qabu itti fufsiisuufis ni morkata. Tapha West Hamii fi Manchester wal falmii qabxii 3f taasifamu duuba garuu deeggaraan kilaba Manchester Frank Dabbasaa sirreeffachuuf waan eegu qaba. Deeggaraan kun gara waggaa 2f kan deemu yoo Manchester tapha 5 walitti aansuun hin mo'anne rifeensa hin sirreeffadhu waadaa oliif galee jira. Kunoo amma erga rifeensa mataa isaa sirreeffatee gara guyyaa 500s darbeera. Haa ta'uutii Manchester taphoota 4 walitti aansee injifachuun har'a halkan tapha 5ffaa isaa injifannoon kan bahu taanaan deeggaraan kilabichaa Frank carraa Dabbasaa sirreeffachuu hawwiin eegaa jiru dhugoomsata jechuudha. Manchester United tapha kana kan milkaa'u taanaan leenjisaan kilabichaa Michael Carrick kilabichaafis deeggaraa yeroo dheeraa rifeensa osoo hin sirreeffatiin tureefis olmaa guddaa ooluun akka leellifamus malu xiinxalameera. Taphoota Premier League England torbee 26ffaa har'a halkan eegaman warreen biroon Chelsea fi Leeds United Tottenham fi Newcastle United Everton fi Bournemouth waliin morkiin taasisan halkan sa'aatii 4:00 ni eegala. Egaa kun oduu ispoortii har'aaf isiniif qabnudha. Kun miidiyaa keessan gonfoodha. Egaa odeessaalee kan biraa argachuuf namoonni miidiyaa kanaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Hiriyoota keessaniifis qooda isiniin jenna, isin jaallanna, yeroo dansaa qabaadhaa.